Amatuurraa nuu fidda gammachuu addaati tarumaa taraan dhufti gammachuun addaati nuuf jiraadhu sheeka koo dachaan dabaliiti nuuf jiraadhu leenca koo umriin dabaliiti. Amatuurraa nuu fidda gammachuu addaati tarumaa taraan dhufti gammachuun addaati nuuf jiraadhu sheeka koo dachaan dabaliiti nuuf jiraadhu leenca koo umriin dabaliiti. Bismillaahi jennee dubbii jalqaabannaa alhamdulillaahi galata mawlaanaa kan ittiin nu gahee gammachuu akkanaa galanni isaan dhumuu yoomuu ni faarsinaa galanni isaan dhumuu yoomuu ni faarsinaa. Congratulation eebbifamtoonni markazu taahiiliin kan oomishamtanii baroota dheeraadhaaf lafaa turtanii rakkoo fi rakkamaas obsaanii tartanii hundaa'uu liqimsaa ilmi caalchiftanii bacda rakkoof cinqii gammachuu gartanii bagattiin sin gahee arra gammaddanii bagattiin sin gahee arra gammaddanii. Sodaa rabbiitiin namni kan wal caalu obsa qabaatuun beekumsa kan dhaalu obsi waliif lamaa yoo qalbiidhaan laallu ilmiidhaa fi obsuu tokkollee madaalu ilmiidhaa fi obsuu tokkollee madaalu. Amatuurraa nuu fidda gammachuu addaati tarumaa taraan dhufti gammachuun addaati nuuf jiraadhu sheeka koo dachaan dabaliiti nuuf jiraadhu leenca koo umriin dabaliiti. Markazu taahiiliin miqottu wal barii namni ilmii raabsuu sadarkaan isaa oli ilmi rabbiin raabsaa markazu taahiili seenaadhaa hojjete miqottuuti ilaali seenaadhaa hojjete miqottuuti ilaali. Hiika isaan siif himaa yoo gurraan dhaageeyse sheekkan biyyaa jaaree gahoomsee kaaroorse imaamata jiidhee jiru nuuf fooyyeyse qaroomsee gahoomsee arra nuuf eebbise qaroomsee gahoomsee arra nuuf eebbise. Qalama dhiigaatiin seenaa isaa galmeeyse sheekkan biyyaa jaaree qaree nuuf qopheeyse gaddaa fi gadadoos ilmiidhaaf liqimse arra eeybise laal kaayyoo isaa milkeeyse arra eeybise laal kaayyoo isaa milkeeyse. Ta'ahiil markazni daandii guddaa kaa'e qarayyoo hawaasaa oomishee gabbehe qaree qopheessuudhaaf barwaan inni tahe nama suukanneessaa seenaa yoo naasawe takka takkaan himaa gariif irraa kaa'e takka takkaan himaa gariif irraa kaa'e. Hundeedhaan siif himaa na dhagayi gurraanii torbaan irraa guyyaa lama darsiinsaanii ilma dagaa qallooti barbarsiisaanii Sheekh Musaa Su'aalaa namuuni beeytanii Umar ibnu Khaxaab fi haza zamaanii abbaa caaqidaati goonni gootowwanii abbaa aaqidaati goonni gootowwanii. Amatuurraa nuu fidda gammachuu addaati tarumaa taraan dhufti gammachuun addaati nuuf jiraadhu sheeka koo dachaan dabaliiti nuuf jiraadhu leenca koo umriin dabaliiti. Qabsaa'otaa jira kan of wareeganii markaza gadhaabuuf aarsaa kafaalanii Sheekh Jamaal Haajiitii abbaa daciiwwanii Sheekh Muhammad Arrooylee namuuni beeytanii Sheekh Yaasin Baabbilee timmaa isa daffaanii yeroo tunaan fuunee malee silaa'anii dhiirotaatu hafee kan of wareeganii hunda maqaa kaasuuf naan fuune yerooni فجزاكم الله في الدنيا والدين فجزاكم الله في الدنيا والدين Seenaan sin tuffattu yoo gaarii hojjatte anaa miti maqaa seenaatu dubbate rakkoo adda addaa kan isaan mudatteef gufuu kaayyoo jechaaf barnoonni dhaabbate usee galeen teenyee barsiisuu fiilate yeroo dheeraa booda wal dhufee mari'ate jarriin siif kaase kun kan rabbi nuuf laate haa deebifnuu halqaa kan nurraa dhaabbatte haa deebifnuu halqaa kan nurraa dhaabbatte. Ilma dagaa qalloo barsiisaaf fiilate, magaalaa Baabbilee walakkaa quubate. Torbaan irraa darsiin guyyaa lama taate, arba'a fi khamisaa yoo dubbiin siif galte. Ah, dhagayyaa lammii waan maqaa nuu nyaate, osoo mataan jirru akka waan dhumnee taate. Sheekha maaliin finnaan jara rakkoo taate? Sheekha maaliin finnaan jara rakkoo taate? Amatuurraa nuu fidda gammachuu addaati, tarumaa taraan dhufti gammachuun addaati. Nuuf jiraadhu sheekha koo, dachaan dabaliiti. Nuuf jiraadhu leenca koo, umriin dabaliiti. Jarri dhugaan dhiiraa dhagay waan hojjete, waggaa 4 guutuu makiinaa kaadhate. Gursumirraa sheekaa Baabbilee fiidate, sheeyni guyyaa garii daa'inaa yaabbate. Tasaafarii waliin keessatti rakkate, akkuma taatettu arra yoo fiidate, kan arbaa dhuftuutiif arra wal gaafate. Akkuma taatettu arra yoo fiidate, kan arbaa dhuftuutiif arra wal gaafate. Gootummaan ganamaa yoo Rabbi siif laate, jarri useen teenye ammas marii hate. Kun sheekaan hin maluu je'ee wal gaafate. Rakkoo kana laalee ol ka'ee murate, onlaayinii gubbaan lammitti iyyate. Utubee jabeeysee lammii yoom tuffate? Hanga dandeenyutti ni jirraan ja'amte. Abdii itti horan qalbiin qabbanooyte, abdii itti horan qalbiin qabbanooyte. Kunnuufuu xiqqeenyaa je'ee wal kakaase. Ajaa'iba dubbii Rabbi yoo dhageeyse, sagalee isaanii Rabbiin lammii geeyse. Lammiin Riyaadirraa ka'ee wal gurmeeyse, sheekni nuuf haa dhufuu ergaan isaan geeyse. Nuuf bitee gaggeeysaa waan isin rakkise, nuuf bitee gaggeeysaa waan isin rakkise. Amatuurraa nuu fidda gammachuu addaati, tarumaa taraan dhufti gammachuun addaati. Nuuf jiraadhu sheekha koo, dachaan dabaliiti. Nuuf jiraadhu leenca koo, umriin dabaliiti. Kaniin hin daganne dhugaa dubbii ani galatoomaan jaa ijoollee Riyaadiini, hamma xiqqaa qaban walitti fidanii qalbii sheekha keenyaa nuuf gammachiisanii. Ammaas dhiiraa hafee kan nu utubanii, kunutti xiqqaataa jechuun dubbatanii. Jalqabarraa hammaa dhumaa qabsaawanii waa hedduu dalaynaa fuulduraaf jaa'anii, maqaa isaaniin kaasaa gurmuu nuuf ta'anii. Ziqayii fi Abuu Sabraddiin maqaanii jannataa haa ta'uu galanni isaanii, jannataa haa ta'uu galanni isaanii. Warreen biyya keessa dildila taatanii makiinaa as naquuf aarsaa kafaltanii, ni jirraa mul'iftaan baga jiraattanii. Galatoomaa jennaa, ni beeka Rabbiini. Galatoomaa jennaa, ni beeka Rabbiini. Amatuurraa nuu fidda gammachuu addaati, tarumaa taraan dhufti gammachuun addaati. Nuuf jiraadhu sheekha koo, dachaan dabaliiti. Nuuf jiraadhu leenca koo, umriin dabaliiti. Amatuurraa nuu fidda gammachuu addaati, tarumaa taraan dhufti gammachuun addaati. Nuuf jiraadhu sheekha koo, dachaan dabaliiti. Nuuf jiraadhu leenca koo, umriin dabaliiti.